Wallaahi aziim, maqaa Rabbiitiin isin kakadha. Hawwiin guyyaa takka baatee mana namaa, mana alaa dalagdee, mana koontiraataa dalagde. Lammaffaa ammoo amma jedhame sanaa fi akka jedhame sanaa olitti jedhame sanillee ani waan beekuuf isin jedha kana. Waa'ee akkanaa irra osoo haasa'uu baadhee, wallaahi aziim, natti tolaa ture. Maaliif har'a sa'aatii qabsoo Oromoo kanatti, sa'aatii yeroo mana isin Hi, mata qeessi jira jirtu? Ani jira, alhamdulillah. Har'a kana kolfaan hin du'e, wallahi laziim. Kolfa keessallee ba'ee niin boo'ee bar, niin boo'ee, wallahi niin boo'ee. Dhaggeeffadha, mana afarsoon ture, gassiirraan gad ture ani. Likki jaraatti maan ture. Likki haadha manaa isaallee itti maan ture. Kazaan Naasiraan olee fiigaa dhufee, "Roozii baasi, roozii baasi gastiirraa," jedhee, "siin qofaan barbaadaa," jedhee nan na baaseen illee yoo dalagaarraan ture jechuun dalagaa koo jammaree siniin jedha. Garuu viidiyoon isaa amma dhumaatti ciccitee ciccitee na bira ga'ee jira. Hin boo'ee bar Naasir. Wallaahi sukkaara 100 gala. Yaa Nasree keenya, osoo si jaallannoo jedhamne, Rabbiin obsa siif haa kennu gaa. Maatti bubbuuti ati uummata ijoollee sanyii Jaalmarootti maa buutaati? Uummata Wallaggaa miskiinatti maa buutaati? Yaani nama tokko mana keessa galchitee arrabsiisuun iyyuu kun ikkoo hin ta'u. Bakka itti si eega, bakka Oromootti si eegu maaf hin teenyeeti? Maaf of hin adabanneeti? Deebitee immoo ijoollee biraa qeequu yamma danda'e barbaaddaati. Hundi Oromoo, ijoollee Oromoo hundiyyuu akkas akkasi filika viidiyoo baasi gadi viidiyoo tokko jedhe. Lammaffaa immoo hawwiin kee yoo kana nu arrabsaa turte bar, nu qoshoshaa turte bar, ijoollee biyya arabaa maqaa keenya nyaattanii balleessanii turetu gudiinsi fa jedhee wal ba'e jechuudha. Isheen kan nu arrabsaa ture udduu abbaa keessanii, isin ijoollee biyya arabaa maqaa keenya fakkisiistanii Paakistaanii Baangaalii sin hojjeta jettee utuu isin nu arrabsitu, Rabbiin mistira si ol baase. Haadha manaa keef ati tokkicha, haadha manaa kootti hin bu'inaa, anatti bu'aa maal jetta? Ati hizbii hundatti ummata Wallaggaa hunda mufachiisteeti. Ummata miskiina warra social miidiyaan xaqqabamneetu jira. Waa meeqa warra akka kanaaf qeeqsistee arrabsiistee mana kee keessatti waa meeqa jedhamanii, Goojjaamee jedhamanii, Gondaree jedhamanii, Nafxanyaa jedhamanii, Tigree jedhamanii arrabsamanii, Oromummaan irraa mulqamee mana keetti jechuudha. Yaa saree jechuudha sitti himaa Naasir Aanolee. Ijoollee sanyii Jaalmarroo itti muddaabo. Akkas gaafa namni tokko ganda keessan qeeqee wayis qeeqsisee isinii galtee, gaafa isin itti mudditanii warri biraallee hin sodaatu jechuudha, hin adabatu. Isintu dhiisee dhiisee mataarra of baase jechuudha isinii galtee. Daalachaaniif Naasir Aanolee piis naachoo keessoodhaan waliin haasa'u. Naasir Aanolee maaliif dubbachuu harrabsuu hin barbaanne duratti maal hin fakkaate? Waan bukoosaa qabuuf maqaa wiitiin na arrabsuu naa qoshashuu jedhee daalachaa as erge. Isinii galtee daalacha. Injarjaruu qachisiisuu tagalaa, yaa Rabbii baasii hajaa teenya tanaa. Warri asnii alolee maalii ta'e jettanii kuunnoo niitii namaa arrabsitanii kuunnoo. Hii! Lafumaa kaatanii Hawwiin akkana taatee, Bangaalee akkana taatee, daa'imti Hawwii akkana taatee, Wallagga akkana ta'ee, Arsiin akkana ta'ee, Maanxoo. Yallaa tokko nafta har'a. Yana asuma isin guuree warra waa'ee gandummaatiin addaan nu qoodu fe'ee gara Itoophiyaa galchaa jira. Itoophiyaas Itoophiyaa, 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 Itoophiyaa takka takkaan akka nu baarak minaamini warra asirra teessee dubartiif dhiirti wal arrabsitu takka boyfriend irratti kan wal lolan namni takka afaan jiru har'a. Andi saw moobaayiliin akkuma jirtutti honan leevis seena jedhee laal, hunduu mataa wal gala baxee. Akkana ta'ee, eenyuun akkana ta'ee, Hawiin akkana taatee, daa'imti Hawii akkana taatee, Bangaaleen akkana ta'ee. Takkanaaf tan gaara. Maasalaan koo yalla qabadhaa qabadhaa, tabban isin baasaaf qabadhaa, yaazu yaazu badambi yaazu balaachoo taariku yalla tokkoffaa Aslii Mubaarak ha eenyu isin hin jiru, eenyu Aanolee, yalla Hawwi takka nafinaa. Warri wal arrabsaa jirtan kun muruun keessan dambaloo dambalee, yalla tilko داي ودا إثيوبيا، ولا واحد ما في دخل دبي ولا دخل منو سعودي عربية. not كلكم انتوا تاكلون تشربون تزقون دخل تيك توك، تسوون كاكا دخل تيك توك، ولا واحد هين ما في. يلا takkatti udaan tan TikTokii tana gubbaratti ilmoo qizanaamii wanii takkatti teessan kan humna takka qabaattanii waas akka biyyaan goone, niitii teessan mana ol kaawwattanii nu irsa malee hafne. Biyya umbaa keessatti isin niitii fuutaniif jala qabdanii kan biraa barbada deemtanii. Jimma kaatee Arsii fuuti, Arsiin kaatee Jimmaa fuuti, Wallagga kaatee Arsii fuuti, yoo haadhate wal hiiktee wal lolti, wal arrabsiti, zarii walii jijjiirtee mataa walii wal galabaxxee kunoo waa warra tagaa olti takka naftu gaara. Ximbochii muluun takka zabaalatti isin naquu deema irra qabadha. Qabi gaa. Qabi qabi qabi. Hin kuftanii qaba. Qaba qaba. Ani shawaadha keessaa hin mul'atu. Gadan ja'a gadan ja'a ani shawaadha gadan ja'a jalaa hin gadi ja'a. Waa'ee kana jala jala takka naftan har'a gaa. አንድ ሰው አልቀረም ዛሬ ምናምን ይሄ መከፋፈል ይሄ ዘርነት ይሄ ምናምን አንድ ሰው ጠቅላላችሁ ዘባላ ውስጥ ለጣል ነው። እኔ አሁን በቃ ዝግጁ ነኝ።